haga ilmi naa gahe abbaa si gahe kanaachi ol jedhi naan jedhutti gadi jedheetuma hojjedhaa jedheera. Oromoon jeeqamuma qaba. Oromoon baratuun qabu. Oromoon nagaduun qabu. Guyyaa ajandaan mataatti kenname jeeqamaa wacaa oolu qabu. Waan maddaatiin qabamu qabu. Gattaa'ee nagaduun qabu. Galgalaa ganama abaaru Opidiyoo. Keessattuu hooggantoota Opidiyoo. Gartokkeedhaan Sumaalee jedha. Gartokkeedhaan Adaree jedha. Gartokkeedhaan Tigree jedha. Gartokkeedhaan Oltanyaa jedha. Akkanumaan nama nagaan araaraaf deemu ajjeesanii akka Oromoon achi buqqa'u Oromoof gumusa aga walitti hammaata. Wanni geedootti ta'e Gujii fi geedoo obboleeyyan akka wal ajjeesan. Ammoo Oromoon akka sodaatamu Oromoon akka jibbamu achiin godhama. Nyaacha uummata keenya gidirsa achi keessatti turee jira. Soo amma gaafa wanni kun ifatti ba'u. Baay'ee ani duraanis waan kana himan ture. Wayyaanii fi shaneeni walii gallee jirraa jedhanii gaafa ibsa baasanii namni rifatee jira. Namni aaree jira. Dubbiin biyya ijoo akka ta'e namni beekuu qaba. Dubbiin biyya ijoo akka ta'e. Kadhachuufu rakkatanii kadhachuufu beela'anii du'anii awwaalamuufu biyya ofii ulfina. Biyya hin qabnu jechuun homaan qabnu jechuudha. Ofii isaaniiti Itoophiyaa irratti waan hin taane gabaasuu qofa odoon ta'in miidiyaalee yookaan immoo aktiivistoota waan Itoophiyaa waan tolu gabaasan waan gaarii dubbatan akkaawuntiin isaanii akka cufamu an jedhutu keessa jira. Nama baay'ee jalaa sarratamee jira. Ajajni achii dhufus jira. Ani Itoophiyaadhaaf dhaabbate immoo hin barbaannu nuyi. Kan barbaannu nama maqaa Itoophiyaatiin dhaabbatee nuuf ergamu barbaannaan. Waan isin dhukkubsattan nu isin laallee wal'aannu malee ofii keessanii qoricha argattan hin ta'u warri jedhu jira beeki. Dhibee keessaniif qoricha isin hin barbaaddattanii nuti isinii godha warri jedhu jira. Fi akka isin beela keessaa baatan hin barbaannu. Garuu immoo akka beelaan hin duune qamadii isinii safarraa warri jedhu jira. Haati ilma ofii eebbiftee deemii waraani wayyaane oduuti seenaa taata. Seenaa sii galmaa deemi. Abbaan gadaa haati siiqqee keessattuu naannoo keenya keessa laaluu hin dandeechaati. Maal inni kun waan beekuuf waan wayyaan hin ta'e. Waan wayyaan hin ta'e waan beekuuf. Diinagdeedhaanis gama hundaanuu olaantummaa argannee akkasitti jiraanna ka jedhu immoo booda dhufe jechuudha. Ofiin of bulchuudha wajjin maal fakkaata? Gaafii afaanii wajjin maal fakkaata? Gaafii Finfinnee wajjin maal fakkaata? Ka jedhu namni gaafii kaasee jira. Namni karaa irra bahee yookaan rasaasaan dhumee yookaan maaliin dhahee ta'ee gaafatee akkasitti yoon tahin. Adaamaa irree harree mudur wayyaaniin isin godhatte san isin godhatte jechuun. Abtaayyee ol jedhi qajeelli taa'ime. Nama ol jedhi. Adeekaa kuni buddaanuu na nyaate. Ummata afaan Oromoo boruu ganam afaan federaalaa haa ta'u jechuu hin dandeenya. Gaafiin Oromoo deebi'ellee jecha jiran hanaaf hin jiru jechuudha. Gaafiin walqixxummaa biyya kana keessatti qaatarraa ukkamamaa dha. Bilisummaa miidiyaa akka jiraatu hin barbaada. Oromoon abbaa barbaade filatuuf dirreen dimokiraasii akka bal'atu hin barbaada. Ukkaamsaan Oromoo irra ture. Dimokiraasiin tun gaafa dhufte gaafa namayyuu wal qixxeessite amma ittiin dubbachaa jirru kun waggaa tokkoof walakkaa ture miidiyaa kana laaluu yakka ture mataa isaa. Ati illee ammas jirta as seenuun ulfaata ture amma seentees dhuftee jirta. Biyya kana keessatti aangoo isaa malullee hin arganne biyya keessatti gara olaanutti odoo hin ta'in qe'ee isaatittuu gadittuu godinattuu aanattuu naannottuu harka nama biraatutu dhufee akka inni itti bobba'u akka inni itti galu itti himaa ture. Hooggansa olaanaa paartii ODP keessatti dabalameetu akkasumatti dhufe jechuudha. Namni amantaadhaan waliinaa isaanii baay'een turchuu wal cinaa qabdeetu mee oofte hin badu.